Bu'uuraa jedhama. Gurri dhumaa rakkoon qabu. Maaliin tamaalii yoo jaan dhufti maal? An funyaan kana isinii sodaadhe wallahi. I am sorry. Maal jette? Aswaan, Aswaanidha micoon tun dhuguma Aswaanidha maati maquma keeti akka Aswaan. Funyaan tolfachuun eegalamtee miira keessa ba'e. Yaa intala waa akka jennee mi dubbiin quban qabdu ati. Funyaan akka inni itti tolu quban qabdu ati. Akkuma uramu san seete kan qabanii akka gaalee horiitti uran san seete. Laastikni kun akka itti dhaabbatu bar giddii dhaabbata laastikni kun gidditti. Fakkeenyaaf ati gurbaa tokko jaalattee fungitti yoo siin jee arra kaatee dheeyxee dhaabdamoo ammarra jaarma eegaltu. Bara qucci pilingii daleeytee qucci pilingii mana keessa gizee jaarsi keetii wajjin taaftaaf jettanii gabbaatee kute inni kee hiriyaa isaa bira gabbee ati guyyaarraa qucci pilingii 20 mana keessa 30 dhooynaan ammumaa mana maadaam kana gizee teteessan hudduu akka waqartii tanaa isin keessaa baabar ifumaaf dhiiftan malee. Wallaahi. Quccibiliinguma namni dhayi namaan jiru tana dhalaan garii ni jaalatti. Achi garagali quccibiliingii dhayi hoga jedhaniinu dantaa isii maslaa isii keessa jira. Waggaa dhufu gurdii itti kaayyattee hudduu akka dhagaa tana akkana gootee deemti waan ta'eef quccibiliingii dhayi yoo jedhaniin duruu mana keessa ispoortii dalagu jirti ni jaalatti garii garii. Waan isii fayyadu jiru. Quccibiliingii tana laayyoon seenaa. Quccibiliingii dhayi quccibiliingii dhayi namni namaan jiru tana. Isin miila kanaa isin dhukkuba akka waan ilmoo meeqa dhaltanii ustanii ciciiftan malee. Ah jetta amma guyyaa tokko daleenaan isin beekan. Shamarreen teenya. Guyyuma tokko quccibilingii tana yeroo 10 buunaa seeraan guyyaa kaan lafaa ka'uu hin dandeessu. Kanaa dhudhukkuba. Miilli kun dhudhukkube. Jettee lafaa ol kaati. Bakulee nyaachaa as deessanii bara andoomii nyaattanii bara. Hin nyaatinaa shamarreen teenya andoomii. Lafaa ka'uu hin dandeessan. Jaarsa harka qaxachitan ammaa hin nyaatinaa andoomii. Haa kiyaan shamarruma tanaa wajjin cinqame wala. Wallah andoomii nyaatinaa. Wallahi ummata kana wajjin. Amma dhiira andoomii nyaatus hin fedhu an. Nyaanni keessan guddaan handoomiidha. Lafaa ka'uu hin dandeessan. Maadaamiin kottuutii gize makiinaa keessaa shaantaa wayyaa tokko naa fuudhi yootte shamarreen teenya guyyaa san galgala ni ittanti. Shamarreen duraanii bar shadiida tanaa bar shadiida. Humnaaniin xiqqishoo dubrummaa irraa fuudhattee hokka xiqqoo lafa qabdi wiliiqi jettee si harkaa baati. Shamarree ammaa tana moo Uff. Gis takka akka lafa qabnaa lafaan kaasu nama horoon guddaa akka lafa qabe malee hin jettu. Horoon guddaa ni beektanii horoon guddaa yookaan tuuta. Nama akka horoon guddaa lafa qabe malee hin jettu. Kanuma itti teessi. Ammas nama raachaa lafa qabe beektaa mee mukaan akka duuda raachaa lafa qabdee beektaa akka nama baxxaqattee jetti. Mudhii tanaa lafaa kaa'uu hin dandeessu. Qaxachitee dhumte shamarreen teenya tun. Qocci biliingii dalagaa. Handoomii nyaatina. An amma jaartii tiyyaa handoomii feeti duraan irraa kutee jira. Hin jiru safaaxaa handoomii. Intee. As taa'ee osoo isiin na bira dhufin Dubaayitti handoomii irraa kute. Na bira fidattee handoomii nyaachuu dhiisi. Handoomii wanni jedhamu never dhoorkaadha shamarreedha. Hin ta'u. Shamarreen ni qaxachitii ni qaxachiti. Way mudhii tiyya. Way miila kiyya na eeggadhu. Way duyda kanaa na dhukkuba irraan tana. Shamarreen teenya hundi akkana godhatti. Hindoomi moo handoomiidha. Hadaan isin haa deessu. Hin nyaatinaa waan sana. Gaarii miti. Shamarreen teenya amma yoonii fi jaarsi isiidha habiibtii tiyya arraan tana siree tiyya siree tee siree manaa yookaan waan akka doolaabaa takka hiikeetiin gamana jijjiiruu fedha jeen jaartii wajji qabuu hin dandeessu dirqama alaa nama yaammata. Bar jaar dhalaaleen teenya ta duraanii shadiida tana qabichii jetteen nama qabsiiftee nama wajji waa fuute. Ammaan tana jettee gachiifti wallaahi isin rabbumaa barte. Rabbillee maqaan balleessinaa rabbi maaliin jaami handuumii tana handuumii dhiisa. Wallahi. Ammayyuu maal godha? Handoomi ammaa yoo nyaachaa jirti gadi oowwifattee gubbaa tetteessi. Aboo wallahi fa. Mee warri handoomii oowwifattanii bira tattaa'aa jirtan warri yookaan warri asrii tan isin nyaachuu yaatan karaa magriibaatti. Mee takko isa ka barreessaa. Eegi manni guutuun handoomiidha bara. Yaa shamarree teenya andoomii hin nyaatina wayifiin isiniin jee. Eegi mee lakkoofsa takka walii gala manni guutuuni. Taa andoomii oowwifachuudha yaa asrii. Wallaahi mudhii cittanii bar. Wallaahi bar tanaaf mudhiin isin dhukkubdi. Handoomiin tun bar ifiifuu garree amma wallaahi ifii takkaa rabbi akkana arraba irra na keessee hin beeku. Wallaahi foolee isii gizee dhage nyaatalleedhaan foolee kaan jedhanii nyaata yaani isiillee waanuma bineensarraa illee tolfamtu nyaata. Natti hin tolu wallaahi. Maaliifi mee handoomii tana laalaa. Handoomii tana eega affeelamte booda akka itti laaffattu laalaa mee. Ifiifillee tuqee nagar namuma maankaan fuudhee maankaa irra hin teessu akkana maankaa irraa oriiti qaqalloon tun laaffatte. Akka yaani akka hin nyaatinaa mee wayiifiin isin hin jee. Isinuu fakkeenyaaf amma yoo gaafa garaan isin yaasuu fi gaafa jajjabaa baaftan garaagarummaa qaba beekaa. Si galee wanti hundi jabumaa wayya dhiisa. Dhiisaa indoomii tana hin nyaatinaa. Wayiifin isiniin jee shamarree teenya. Waa hedduu isinirra garri. Dhiisaa. Ammas dhalaan andoomii nyaattu fedhiin qabdu. Fedhiin qabdu. Fedhiin qabdu. Ni iyyiti. Dhiisaa indoomii hin nyaatinaa. Wayiifin isiniin jee ani. Ani kun doktora jaalalaati. Waan ani isiniin jee tana mee sagalee.